fedhetti amanuu ni danda'a. Hattan ammoo jaakketti an ofirraa qabu kanatti amanuu hin danda'a abbaan. Namni isan dhooggu. Rabbi ammootiin ilaal filannoo nuu kennee jira. Filannoo qabna. Beekumsa qabna. Wama nurratti deeffamaadha ol hin dhayxu Rabbii keenya bira. Rabbi gasi haa dhaabu. Namoota hedduu bebbeekamoota ta'e jira. Anarra ammootiin hedduu TikTok irratti illee si argaa har'a waliin seenne. Obboleessa kiyya Islaamummaa keessatti funyoo takka waliin nu qabe. Haada takkatti waliin nu qabe. Nama Rabbiif jecha wal jaalatu Rabbi nu haa godhu. Duniyaa akkuma obboleessi keenya susdeerree jedhe, duniyaan tunillee barbaachiftu. Wallaahi, duniyaan barbaachiftu. Yoo duniyaa qabaatte, diinni illee sitti ammootiin hin fiigu. Aduwwiin sitti hin fiigu. Namoota keenya ammootiin wanni laaffiseetiin gadi oofe ikonomii qabeenya kana barbaachisaadha. Ikonomiin, qabeenyi barbaachisaadha. Qabeenya Islaamummaan fayyaddu Rabbi harka kee haa qabu. Qabeenya masjidaan ijaartu Rabbi harka kee haa qabu. Qabeenya ammootiin ilaal Islaamaan fayyaddu Rabbi harka kee haa qabu. Fakkeenya namaa ammootiin hin ta'i. Amanteetiin hin dhiisuu osoo hin ta'in, fakkeenya namaa ta'i. Namoota hedduu waamuudha dandeettaati. Namoota hedduu barsiisuudha dandeetta. Ufii bichaa ammootiin ilaal Rabbi filate ammoo karaa kana si fideeni obboleessa keetiifillee waan ufii ammootiin Rabbi irra si kaa'e kana obboleessa keetiillee yaadi. Ka karaa ammootiin biraa irra jiru sanillee laali. Isa sanittillee lallabi. Haga dandeettiin Islaamummaa kana keessaa, diin kana keessaa qooda fudhadhu. Hin taa'in, hin rafin, dubbisi kitaaba. Ilmii Rabbii qara'i. Namoota hedduu jira. Nullee haga dandeenyeen sagantaa sii goonu. Rabbi gasi haa dhabu. Abdii, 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 Rabbi gasi haa dhabu. Namoota hedduutu ammootiin Islaamummaa seenee eeganaa warri itti qoxxiseet, hiriyoonni itti qoxxisteet eeganaa of duuba ka deebi'ee jira. Laa, gadi dhaabatuun barbaachisaa. Xumaaniinaan barbaachisaa. Fitnaa ammootiin fatanatu jira Islaamummaa tana keessa. Rabbi nuun umaanu warruma Islaamummaa ammootiin hin seene kana, Islaamummaa keessa jiru kanaanu amanne jettanii osoo hin mokkoramin, jannata galla jettanii osoo hin mokkoramin. Ah, laa, mokkortiin ni jirti, fatanaan ni jirti. Waan sitti dhufu kulli ammootiin hin danda'uun barbaachisaa. Imaana qabaatuun barbaachisaa, danda'uun barbaachisaadha. Azaa hedduu jira, shookaa hedduu jira, qoree hedduu jira. Qoree kana mara keessaa nama dabru Rabbi si haa godhu. Kanaaf warra jala jirtanii fi gubbaa jirtanillee Rabbi nu haa milkeessu. Ee, nuti uummanni Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam, wanni gaariin bar, abdii kiyya, geebatti amana. Wallaahi billaahi, jannanni illee hin jira nuun jedhan, ee hin jira jennee, azaabni illee hin jira, ee hin jira jennee, wallaahi. Ah, duutaniin kaafamtani, ee hin kaafamna jennee, wallaahi geebatti amana. Alladiina yu'minuuna bil geyb. Geebatti amanne abbo. Risaalaa Nabi Muhammadiin biraa dhufte kaabbo. Risaalaan Nabi Muhammad biraa dhufte eenyu biraa dhufte jennaan. Rabbii aalamaa biraa dhufte gurbaa. Hin gartuu ati barra. Abdii, barati. Uumammaan kennaa maal irra qajeelcha? Tokkichummaa Rabbii irra qajeelcha. Samiin akkanatti ammootiin hin dhaabattu. Ardiin akkanatti hiriirte tun tokkichummaa Rabbii irra qajeelcha. Aduun garanaan baatu tun tokkichummaa Rabbii irra qajeelcha. Ah, osoo Rabbiin ammootiin hin laal baay'ee ta'e, sadi ta'e, afur ta'e, silaa aduun bakka takkaan hin baatu. Har'a garanaan baafadha jedha Rabbiin bira. Kunillee lakki, anillee garanaan baafadha jedhe. Wallaahi, Rabbi tokkicha ta'uu laal. Nizaama eegee wanni marti tartiiba eegee. Wallaahi, aduun asiin baatee asumaan dhiiti, asumaan baatee asumaan dhiiti. Gartuu ati laal, tokkichumaa Rabbii irratti qajeelchi wallaahi. Galaatam. Ufuma kee xiinxali ati, ufuma kee xiinxali laal. Nafsee kee kana xiinxali mee ati laal. Akka itti nyaattee ammootiin hin laal. Dhuydeetiin ammoo asiin fincooytee garanaan ammoo sagaraa baaftu kana laali mee, ufumatti gadi deebi'i. Uumama Rabbiin si uume kana laali mee. Kanaaf jabaadhu. Rabbi gasi haa dhaabu. Islaamummaa bareeddutti dhufte, waan bareeda dhufte, warqii bareeda harkaa qabda. Wallaahi, warqii bareeda harkaa qabda. Gatiin gatii ammootiin hin laal, gatii guddaa irra jirta, ati waan guddaa irra jirta. Ah, kanaaf Rabbi gasi haa dhaabu, abdii kiyya. Dhaloonni kee eessa? Shawaadha. Shawaadha. Kan koo gara Naqamteedha. Gara Naqamte. Naqamteedha. Bareeda. Ammallee Naqamte ma jirta? Maashaallaadha, jabaadhu. Ana ganuma siin jedha, obboloowwan keenya kaasa'uu barbaadaniif illee carraa kenneedha jira. Sagantaa kana Okay, galatoomaa sheekoo. Waan biraa irra jirtanii. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Dhugaa namni kun nama karaa deemaa oolee dhufe. Amma abdiidhaaf warra akkasa jiru fila takka takka carraa kannine isinillee ni boqottanii abdii dhugaa dadhabdanii dhuftan waan ta'eef karaa deemtanii jirtanii. Akkas isinin jedha garuu dhiifama ishee haaroo isin afaan dubbachuudhaaf nu olchaa isinin jedha. Walii beekuu wal beekuu walii beekuu wayya jette Oromoon teenya jettanii beektani. Dhiifama ishee haaroo. Anu isinirra dheeresse dhiifama ani yaadama abdii har'uma argee carraa sanatti fayyadame. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa'aatiin hirriba. Sheekaa Roobee. Dhiironni dubbisi shaadaa qabadha jetti. Eenyutu? Akkoomentii akkasitti barreessite. Dhiiroo teettu san tanatti aantee teettu. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Jirtanii? Barsiisa. Jirtu isin nagaadhaa dura. Alhamdulillah jirtaa mannaabi. Ustaas Ahmad, Barsiistuu Ashaa akkasuma Ustaas Abdii, Abdiilleen ustaasa ta'uu deema waan ta'eef firiiti biraati dhugaa dubbachuudhaaf akka wanti kana fooloon adeemsa. Firiiti biraatis ni jira kunillee ni jira waan Hayyee hayyee hayyee. Hayyee dhiifama dhiifama yeroo tokko dhiifama yeroo tokko keetooriin keetiiroon. Keetiroon. Nagaadhaa? Wayye wayye nageenya waaqayyo isiniif haa baay'atu akkam. Qo'ee diroon diroon obsi diroon obsi. Keetiroon akkam jirtaa? Nagaadha wanti jirtu akkam. Galata rabbii jira akkam? Okay, shaadaa qabachuu barbaadde? Gammaraa na barsiista kaa. Okay, barachuu barbaadde? Gaaffii gaafadhaa isuma keessaa na adeemsa taphatamara. Ahaa. Barachuun barbaadee fi shaadaa qabachuu barbaade maaltu walitti dhufe? Gaaffiin qaba nagashii shaadaan qabadha nagashii maaltu walitti fidame? Miti kamaaliif seeti abdii amlaa fakkeenya. Duraan wangeela gatii barsiisaa turtee fi amma sila maal jetta amantii sirrii qabadheen jira. Amantiin sirrii karaan sirrii karaa jannataa musliima qofaa jechaa turte. Okay, welcome. Naa obsiisi diroonii dubbisiisitti deebi'a. Diroonii. Maaliif na xumursiisi kaa daqiiqaa muraasa naasaa baay'inaan. Ooko. Dubbisiisitti deebi'a salaamta. Baga nagaan Maaliif na akkam jirta? xumursiisi abdii? Baga nagaan nu fidan. Nagaadha akkam? Jara galata rabbi akkam. Nagaa galata rabbi. Atoo? Shaadaa qabachuu fena. Okay, ustaaza Imadii wajjin haasa'e. Ustaaza Imadii diroonii wajjin haasa'a. Okay, assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Hayyee akkam nagaadha diroon? Jara galata rabbi akkam. Diroonii Raashiyaa ta'uu qabda xiqqoo kan Itoophiyaan ta'anii siin jedha. Akkamati nagaadha miti? Jara galata galata waaqa. Baga jiraatte. Amantiin Islaamaa akka amantii dhugaa ta'e sii galee? Amantiin Islaamaa amantii dhugaa ta'uu naa galeera garuu bakka itti na shakkisiise bakka gaafa ilmi kiristaanaa tokko gaafa amantii musliimaa tuqe nama san ajjeesaa nama san balleessaa bakka jiru sanitti qirna jette. Yoo amantiin Islaamaa amantii dhugaa ta'e Eessatti jedha? Qoy qoy dhageeffadhu kaa. Diroonii Ijoollee tokko dhageeffadhu kaa. Jechuun wal dhaggeeffachuu wayya. Maaliif namoonni akka koo baay'eetu jira. Gaafa ijoolleen akkana jettu kana amantiin musliimaa kun amantii maalitti ilaalama? Amantii nama ajjeesu, amantii dhiiga namatti taphatu. Kun akkam akkami? Qura'aana irra jira moo ijoollee yaaduma Diroonii al tokko. viidiyoo Al tokko. Al tokko. Yaada Al sirrii tokko. kaasaadha ustaas. No no no. Al gara diroonii. Laa eenyu dhageeffadhu ani qura'aana irratti arge qura'aana irratti argee miti. Qura'aana irratti argee osoo hin taane nama qura'aana dubbisuu danda'u miti. Gaafa ijoollee keessan tuqan gaafa amantaa keessan tuqan hundi ishiitu akkanuma namaan jedhu. Amantiin kun amantii ajjeecha namatti amantu lubbuu waa'ee uume tokko akkamitti ilmi namaa lubbuu nama balleessa. Gaafii kan naa deebisaanii. Okay. Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam akka lubbuun namaallee karaa malee hin baane Lubbuun namaa akka inni hin baane dhorkaa turan. Keessatti iyyuu namni tokko lubbuu namaa yoo baasee foolii jannataa hin argatu sallallahu alaihi wasallam. Fooliin jannataa adeemsa waggaa 40tti namatti dhufa. Adeemsa waggaa 40tti namatti dhufa. Lam yajidu riihatal janna. Namni namaa ajjeese jannata seenuu miti, adeemsa waggaa 40tti foolii jannataa hin dhanga'u, azaaba seenaa jedhan. Kana malee hadiisni baay'ee sii kennu danda'amaan hadiisuma nabiyyi rabbi sallallahu alaihi wasallam kanarraa akka isaan dhorkaa turan. Fakkeenyaaf mi'a eessaatti sii fidu? Ishi, nama si miidhe tokko wayin ta'afu aqrabu littaqwa, yoo namaaf dhiiftee irra darbite jedhan, yoo namaaf dhiiftee irra darbite irra caalaa rabbiin biratti filatamaa. Suuraa Baqaraa boqonnaa, suuraa Baqaraa versii 237 irratti jechuudha. Sii galee? Mee iddoo tokkotti islaamummaan ajjechuutti hin ajaju. Iddoo tokkotti, fakkeenyaaf, nabiyyi rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa riwaayaa Jaabir keessatti dhufe, qaala Jaabir, kunna ma'a rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaa rabbii wajjin taane. Eessatti? Waraana wayii deemanii, waraana sana dhaqanii osoo muka wayii jalatti walitti qabamne, muka wayii jalatti walitti qabamne jedhaniti. Muka sana jalatti gara gadi nuti taphataa jirru, ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam muka wayii jala rafan. Biyya namaa keessa karaattuu darban rafani. Wagguu isaan rafanuu viidiyoo baasee si argisiisa. Ragaadhaan mana dubbachuun hin ta'u, viidiyoo baasee si argisiisa. Okay. Wagguu isaan rafanuu nabiyyi rabbi sallallahu alaihi wasallam asumaan kaafirtichi itti dhaqee, kaafirtichi sun itti dhaqee maal jedheen? "Eenyuun narraa si dhorkaa? Eenyuun narraa si dhorka?" Faja'a rajulun min al-mushrikiin. Seefii ergamaa rabbii fudhate sallallahu alaihi wasallam. Erga fudhatee ka'ee, "Eenyuun narraa si dhorke?" jedhe. Seefii isaanii fudhatee ol fudhatee jennaan, nabiyyi rabbii sallallahu alaihi wasallam yeroo salaasa marratiin qaala, "Allah, Allah" jedhan. Yeroo sadi Allaahidha, Allaahidha jedhanii, yeroo sadi deddeebi'anii jedhan, Allah jedhan. Hiika isaa Ingiliffaan si agarsiisa. Yeroo sadi haala isaan akkas jedhanu, haala isaan akka jedhanu, harki isaa rommee seefiin harkaa buute. Haala seefiin harkaa buutu isaan immoo fudhatanii, ergana lam man yamna'uka minni, eenyuun narraa si dhorka kaas immoo qaala hin jedhe namtichi, "Yoo ati nama gaarii taate na dhiisuu malee, nama gaarii ta'iiti, irra gaarii nama seefii fudhate ta'ii kaayilii natti tolii" jedhe, "Na dhiisi" jedheen. Ingiliffaan baasee si agarsiisa. Qo'a isa kana immoo intalli isaa godhe si agarsiisa. Kunoo kunooti, the narration of in the narration of Abu Bakr, hadiisa yookaan Abu Bakriin keessatti odeesse keessatti, waa'ee hadiisa ammaa keessatti jechuudha, hadiisa Jaabir Abu Bakriin illee odeessee jira hadiisa kana. He said, the sword fell from his hand, harka isaa keessaa bu'e. The messenger of Allah, his peace and blessing be upon him, took the sword side, "Will protect you from me?" Eenyuun irraa si eega? Eenyuun irraa si eega? Isaan immoo fudhatanii, nabiyyi rabbii fudhate sallallahu alaihi wasallam, harka jedhee kennaa, harki isaa rommee harkaa bu'e. "Eenyuun irraa si eega?" jedhanii gaafannaan, hin mul'ata yoo ta'e kunuutiin Ingiliffaa. "Eenyuun irraa si eega?" jennaan, namichi maal jedhe? The he said, namtichi deebisee maal jedhe? "Be the best one of take it" jedhe. Nama seefii fudhate gaarii, nama gaarii namaa ta'ii, yoo ati nama gaarii taate malee namni na dhorku sirraa na dhorku hin jiru jennaan, nabiyyi rabbi sallallahu alaihi wasallam islaamummaan fudhattaadhan kun akkas jedhan. Itti fufee hadiisichi, he qoy, he said, "Do you bear witness that there is no God but Allah and that is I'm the messenger of Allah?" Hin jettaadhan. "No" jedhe, hin fudhadhu jedhe. He said, "No, but I promise you," waadaan sii seena, garuu waadaan sii seena maal ta'uu irratti waadaan sii seena? Namtichi kun jala ciisaa jira bar. Waadaan sii seena, "I will not fight you," siin wal lolu kana booda jechuu waadaan sii seenaa jenne. Ergama rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam asumaan gadhiifnaa, ergama rabbii karaa bu'ee deemee jechuudha. Islaamummaan lubbuu namaa baasuu miti, ittiyyuu na jechuu. Nama si ajjeesuu dhufeyyuu nama caalaa irra caalaa nama namaa dhiisee ta'i siin jedha islaamummaan jechuu barbaadeeti. Namni kanatti ajaju yoo jiraate islaamummaa keessaa miti, dhimma mataa isaati. Namni kanatti ajaju yoo jiraate bu'u jechuudha. Baay'ee galatooma. Laa jechuun ijoollee yoo akkas jettee nu arrabsitu bakka baay'ee waan amantiin kun amantii ajjeechaaf nama feetu natti fakkaatti duraan. Ammallee immoo asumarratti waan sheekota irraa dhagaye. Yeroo nabiyyi amma fakkeenyaaf hin jiranii namoonni tokko tokko gaafa nabiyyi tuqan amma nabiyyi keenya irratti fidaa taana nama kan ajjeesuu qaba balleessuu qaba jedhan. Inni kun akkamitti ilaalama? Fidaa kaa yaa biyyaa biyyaa rasuulalla jedhani. Eeyyeen kuni koo intini nama ajjeesuu miti bar. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. ما جرى ربين سورة إسرائيل آية 17 irratti lubbuu rabbiin ajjeesuu haraama godhe haqaan ala hin ajjeesina. Lubbuu rabbiin ajjeesuun haraama godhe eenyudha jennaan fakkeenyaaf akka seera Musee ni beekta. Nama haadha arrabse ajjeesaadha mitire. Nuti garuu seera Museetiin bulleef miti tu'a isitti nima. Waan akkasii jechuudha. Kuni waan fakkeenyaa fi nama nama ajjeese. Nama nama ajjeese shari'aan ajjeesaadha. Maaliif akka namni biraarraa baratuudhaaf. Yoommoo fidiyaa yookaan immoo kaffaltii baase hin dhiifama nama akkasii. Kuni gabaabumatti akkasii. Fakkeenyaaf fidiyaa kaa abii waa ummi jechuun lubbuu kee ergamaa rabbii irra caalchifachuun rabbii irra caalchifachuun kun seeruma amantiiti. Amantiin Islaamaa lubbuu kee ergamaa rabbiitiif kennu rabbiif kennu. Kana jechuun immoo siifi malee rabbiif miti. Yoo dhumni keenya hundi keenya warra sirra jirru hundinuu kafarra rabbitti rabbiif mindaa tokkoon daballu hin qannasnullee. Rabbi rabbumaa garuu inni kafara ofiif kafaree badaa jechuudha gabaabumatti. Sii galee? Ishee amma maali kan biraa maalidha? Duroon? Laa hamma isinii lubbuu namaa ajjeefnu jettan. Erga lubbuu namaa kan ajjeefne taate hin jira yeroo baay'ee viidiyoo argaatumaan jirtan hundi keenya miidiyama kanarra jira. Namoota baay'eetu na biyya arrabsaa ture. Nama kana nuu qaba nama kana bakka agartanitti nuuf ajjeesaa jedhan. Gaafa akkana jettan kana ani yoo barbaadan viidiyoo sheekota baay'ee jira. Nabiyyii keenya irratti qoosaa hin beeknu. Nabiyyii keenya irratti isa dura wareegamna nama kana balleessuu qabnaa jedha. Qoy nabiyyii Muhammad nama moo maal inni waaqa? Okay. Nabiyyi Muhammad salawaatu rabbi wasalaamu alayhi ergamaa rabbiiti. Ergamaa rabbiitiin erga ergamaa rabbii taate Mee kutaa kana dubbisi. nabiyyoonni okay nabiyyoonni biraan jirtu amma Eshi, eshi. Muusarratti maaf akkas hin jenne hanga nabiyyii Kutaa kana Muhammad akkas dubbisaatii walitti kabajan deebi'aa macaafa qulqulluurraa. Muusarratti maaf akkas hin jenne Dubbifadhuma yoo inni qaba. Muusarratti Waan waaqayyo waan waaqayyo eshi qabi kaa seeran gamana qabi. Innis isaaniin Waaqayyo gooftadha. Israa'el tokko tokkoon keessaa bilaala keessaa ni yaata iddoo buufatanitti keessaa balbala isaa tokko maal jedha? Akkana gamana qabi gara koo. Akkana gara koo qabi. Iddoo buufata keessaa balbala isaa tokkotti jalqabanidha. Hamma balbala isaa kanatti achi deemanii as deebi'anii addumaan addaan obboloota keessaa firoottan keessaa olloota maaf balleessite? Itti dawwalame, itti dawwalame. Ijoollee copy link godhame, copy linkii godhaa hundi keessana. Copy linkii godhaa. Okay, namni waaqayyo arrabsu hin ajjeefama akka wangeelaatti hin beektaa kana? Laa laa laa. Dubbistee beektaa wangeela? Ah, hin beektuu? Okay. Hin jiru. Si agarsiisuu ree? Hin agarre. Ani kama keessan kan arge nama keenya guyyaa gadi baatee ajjeesaa nuu fidaa nama kana nuu balleessaa hin jettu. Jechuun hin beektu moo akkami? Ani amma kan gaafataa jiru waa'ee amantii keessaniiti malee ani kan qabachuu jedhu kana waa'ee wangeela maana gaafata. Dhaggeeffadhu sitti hima. Kottu kottu waaji qoy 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 waajii qoy moo qoy. kakuu moo Anaba gaaffii qoy gaafata. qoy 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 Duroon qoy qoy al tokko Muhammad Muhammad ni gaafatta. afatti qoy Muhammad Na gaafatta qoy al tokko. Muhammad Muhammad Al tokko qoy qoy. qoy Nabiyyuu Kunis al Muhammad tokko qoy siin jedhu. Al tokko qoy mee waan si gaafadha. Waaji kakuu moofaan diigameera jetti ol bayinaa wajjin dubbadha. Please yoo barsiisaa jira.